Uf eeggannoodhaan ciccimoo yeroo har'an tanaa biltsiginnaan yeroo gartee buqqa'aa jirtu kanatti jechuudha, uummata keenya irratti oofaa jirtu. Maqaa Joohar Muhammadiinii olola isiin oofaa jirtu, Joohar Muhammad irrattis olola oofaa jiranii, akkasuma Joohar Muhammad irratti ololli isaan oofan kana duubaan waa hedduutu jira. Waa'ee kanaa irratti illee of eeggannoo cimaa godhuu qabna. Akkasuma ammas waa'ee TDF fi WBO irratti illee jechuudha, ololoota garaagaraati jechuudha kan deemamaa jiru. Akkasuma ammas waa'ee amma gartee lola kaabaa kanaan wal qabate jechuudha. Burjaajii hedduutu jira. Yeroo amman tanaa kan saba Oromoo hedduu takka miidhaa jiru. Amman tanayyuu jechuudha, miidhaan gartee karaa wallootiin kan dhaqqabaa jirutu jira jechuudha. Kanaafuu Oromoonni biraas na bira hin gahu jechuun qabanii ammumatti of qopheessuu, karaa ittiin of eegan godhuudha. Akkasuma poolisoonni Oromiyaa immoo karaa wabootitti makamaa jiran hedduminaan jechuudha. Akkasuma Facebook illee cufuuf deeman waan jedhamutu jira. Tarii intarneetni yoo cufe namni gartee waa'ee biyya keessaa waan deemamaa jiruu fi wantoota adda addaa irratti information dhabuutu mala. Waa'ee kanaas waliin ilaalla. Ani Abduudha, Abduu Mobile App irraa. Warra jalqabaa dhuftan, Abduun jedhama. Abduu Mobile App subscribe godhaa. Hordoftoonni kiyya immoo irra deebiidhaan baga gara chaanaala kiyyaa dhuftan. Mee jalqaba irratti waan tokko yaada tokkoon isinii dhaama. Amma fakkeenyaaf namoonni tokko tokko jechuudha, ati juuntaadha, ebaluun deeggartaa maali, namoota garaagaraa ana qofan baanu. Wantoota yaada akkasiisaa warri qabdan jechuudha, yookiin ammoo maal seetan, waan kana yeroo hedduu dubbachaa turre. Abiyyi waan Abiyyi ta'eefi miti. Abiyyi waan amantii san qabaateefi miti. Abiyyi waan ganda san ta'eefi miti. Abiyyi yookiin ammoo waan areeda akkana muratuufi miti. Abiyyiin kan ittiin mormamu maalinni? Siyaasa isaatiin, tarsiimoo karoora inni qabateedha. Siyaasa kam hordofa Abiyyi kan jedhamu qofaan Abiyyi kan qeeqamus, kan jibbamus, kan jaalatamullee. Namni jaalatullee siyaasaa inni qabatu san qofaan jechuudha kan jaalatu. Namni jibbullee siyaasaa inni jaalatu san qofaan kan jibbu. Kana bira dabree kan ganda isaatiif isa jibbu san irraan kaati namni akkasii sun namummaa keessa hin jiru jechuudha. Kan amantii isaa amantii akkana hordofetee amantiidhaaf jibbu namummaa keessa hin jiru namni akkasii. Ganda isaatiif kan jibbu yookiin ammoo akkaataa qaama isaa jiru kanaaf ilaalee kan jibbu ta'e namummaa keessa hin jiru jechuudha. Abiyyi kan ittiin jibbamus, kan ittiin jaalatamus, kan ittiin faarfamus, kan ittiin balaaleffatamus siyaasa inni hordofu qofa jechuudha. Akkuma warroonni amma duraa Dargiinis jechuudha, Mangistuu Hayilamaariyaam illee kan ittiin madaalamaa ture sanyii isaa yookiin gosa isaa, amantii isaa maalii miti. Siyaasa inni hordofu qofaan. Haile Sillaaseen siyaasa inni hordofu qofaan. Akkuma addunyaatittuu namni hundinuu, Baayidaan amma mootummaa Ameerikaa kunis siyaasa inni hordofu qofaan jechuudha kan inni ittiin jaalatamus, kan ittiin jibbamullee. Akka Obaamaanis akkasuma jechuudha. Namoota hin beekne tokko tokkotu jira kan isa gandaan wal qabsiisu, amantiidhaan wal qabsiisu, yookiin ammoo eenyummaa isaa waa'ee sabaatiin wal qabsiisu. Nam tokko tokko dhiisi, inni Oromoo miti, akkasiidha, Amaara sanillee miti. Amma fedhu Oromoo haa ta'u, fedhu Amaara, fedhu Tigree haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, siyaasni inni hordofu maal innidha amma. Kanaafuu siyaasa isaa qofaa jechuudha Abiyyi kan madaalamu. Kan adda baafachuu qabdan isiniin jedheeti, warroonni gartee keessattuu deeggartoonni biltsiginnaadha. Waa'ee lola kaabaa kanaan kan guyyaan dhumaa waan dhihaate fakkaataa, lolli jabaatee akkuma isinuu quba qabdan Shawaa seenutti jira waan ta'eef jechuudha. Kana keessatti ammoo miidhama guddatu gahamaa jira. Inumayyuu kaleessa xiyyaaraan dhahamte, kamiseen dirooniidhaan waan jedhamutu jira. Waan kana keessatti uummanni keenya hedduudha miidhamaa jira. Tarii naannoo Amaaraa keessaa waan as dabreef umma Oromiyaa keessa yeroo seenetti akkuma warra Tigraay san godhutu malan jechuudha. Uummata nagaa hedduudha akka fixaniidha amma kamiseen keessatti kaleessa, akkuma kaa miidiyaa irratti isinis agartanii jirtan jedheeti yaada. Ani waan hin qabatamaan nama naannoo san jiru kan hin gaafadhe irraayi, namoota gartee qotee bulaa fi jaarsolii dubartii hunda dabalatee, namoota gartee yeroo dheessan, waraanni yeroo dheessee magaalaa keessaa bahu, namoota karaa irratti argan hunda ajjeesaa deemaa, tarii waan akka faana balleessuutiif yookiin ammoo amma dura akkuma isinuu yaadatan Habashoonni Walloon guutuun shaneedha waan jedhuudha kan isaan gartee fayyadamaa turan jechuudha. Haaluma saniin amma namoota hedduu jumlaadhaan fixaa turan. Ammoo achi as deebi'anii Kamisee yookiin ammoo Walloo jedhanii naannawa gartee amma rakkin ta'ame kana Black Day jedhaniiti haala saniin warroonni gartee ijoolleen biltsiginnaa olola adda addaa oofan, juuntaan akkanatti nama ganaa bakka takka fixxe, waanuma ofii fixan kana jechuudha. Wantoota akkanaa kanatu jira waan ta'eef, iddoo lolli itti eegaletti uummanni keenya kan warra gartee loltummaadhaan bahee jiru yoo taate malee of eeggachuu qabdanii karaa irra jechuudha yeroo akkanaa kanatti. Waraanni fakkeenyaaf bakka hinjifatametti, keessattuu waraana uummataa kan ta'in kan amma akka biltsiginnaa kuni, keessattuu yeroo har'aan tanaa dhugaa jiru jira keenya Tigiree fi Oromoo waan jedhame argaa hin fedhan. Oromoollee akkuma Tigiree san ilaalan, keessattuu eega amma gartee TDF walii galame kana jechuudha. Kanaafuu wantoota akkanaa kanarraa of eeggadhaa. Warroon uummanni keenya gartee kan naannoo lolli itti geggeeffamaa jiru kana naannawa gartee karaa irra jiraattanii, bakka lolli jirutti loltoota yoo taate malee isin karaa gubbatti yoo argamtan. Miidhamuu dandeessan. Namuma nagee akkanuma karaa gubbaa jirudha kan isaan ajjeesan jedhee namni achirraa qabatamaan kan namni naa ergedha. Inni biraa tokko amma olola jabaa kan isin ofirraa eeguu qabdan waa'ee aktiivistoota keenya, hayyoota keenya, hooggantoota keenya mana hidhaa jiraniiti, keessattuu maqaa Johaar Muhammadiin. Yoo isin agartan social media kanarratti amma kaadiroota biltsiginnaa kan eenyummaan isaanii hin beekamneeni "Johaar Muhammadii dubbifnee jirra." Amma katabbii kana fakkeenyaaf agartanii jirtan jedheeti yaada. "Johaar Muhammad dubbifnee jirra" waan jedhe keessaa wayyaaneen Oromoo fi kalee Oromoodhaaf rakkisaadha, gadadoo malee waan fiddu hin jiru. Mootummaan kun yoo kufe Oromoon salphina guddaa rakkoo kana dura hin argine keessa kufaa. Kufaatii hamaa kufaa. Kana waan ta'eef mootummaa kana jabeessaa jedhaniiti haala kanaanii waan kana wal jalaa share godhaa jiran warra eenyummaan isaa hin beekamne. Waan akkanaa kanaan beekama yeroo hedduu biltsiginnaani. Namoonni hedduun gartee ka waan kana addaan hubachuu hin dandeenye ittiin dogongoruu dandeessanii. Fakkeenyaaf akkuma isinuu yaadattanii aartistii Haacaaluu Hundeessaa gaafa nyaachuu deeman olola akkana kana facaasan. Ila haga ammaatti maran akka mammaaksaatitti Haacaaluu akkana jedhamee irratti duulamee, makiinaa bitte jedhamee, namoota achi booda makiinaa bitte jedhame san qofa laala. Namni ajandaa kana eenyu eegale kan jedhu aartistii Haacaaluu mataan isaa dubbatee jira. Namni keenya kun waa dagataa, ajandaa siyaasaa gartee diinni diriirsuuf kanallee uf saaxila jechuudha, waan kanaafillee karaa bana. Haacaaluun gaafa san dubbatee ture, kaadrota biltsiginnaati ka waan kana facaase jedhee interview isaa isa dhumaa kan guyyoon haasofsiisee irra deebi'aa caqasa, akkas jedhee ture jechuudha. Haga ammaatitti ammoo keessattuu warroonni du'a aartistii Haacaaluu Hundeessaa kana faana balleessuu fedhanii fi warri harka lafa jiraatiin biltsiginnaa deeggaranis jecha kana fayyadaman, makiinaa bittaa, feerroo bittaa jedhanii Haacaaluu nyaachisanii maaroo godhanii yoo waa dubbatan waan akkanaa kana fayyadamanii jechuudha. Aartistii Haacaaluu Hundeessaa olola kana irratti facaasaniiti amma san booda abbaa torbee jedhanii abbaa torbee of fakkeessuudhaanii bakka akkanaa irraa itti dhaadatame maaroodha, waan akkanaa kanaan beekaman jechuudha. Kanaafuu amman tana ammoo maqaa Joohariinii daldalli eegaleeti jira. Waan hima kanaatiin wal qabatee faamilii hidhamtootaa keessaa kan Boontuu Baqqalaa Garbaadhaa dubbatte keessaa jechuudha, mammaaksa Oromoo tokkoon yaadadhe. Kan tiiksee loon jabbiloonni hootee jirti jette, elmituu ammoo hin hoone jettee mormite kan jedhu, waan akkasiisan dubbate. Nutiin ganama galgala ganama gartee qaallittiidha nu kan hin dhagahin, isin eessaa dhageessan kan jedhudha. Inni haala saniin Boontuu Baqqalaa mammaaksa kanaan deebisaa kennite jechuudha. Uf eeggannoo cimaa godhuu qabdan. Inni biraa maaliif jedhame waan kana kan jedhudhaani, ijji qeerroodhaa, ijji Oromoodhaa Joohar bira jiraatuu qaba. Homa barbaadaniifuu isaan haa jedhan. Fedhan lola kanaaf burjaajiif haa fayyadaman. Yoo fedhan ammoo olola biraatiif, fakkeenyaaf Joohar akkana jedhee wayyaanee balaaleffatee kanaaf wayyaanee maaroodha maaliidha, waa hedduu fayyadamuu danda'an isaan. Kanaafuu Oromoon yeroo maqaan Joohar dhawamee miti, yeroo maqaan Joohar hin dhawamin illee sa'a 24 ijji Oromoodha qaallittii ta'uu qaba. Zabanyaan Oromoodha qaallittii Oromoo ta'uu qaba jechuudha. Zabanyaan qaallittii gurra Oromoo, ija Oromoodha, ajandaan Oromoodha qaallittii ta'uu qaba jechuudha. Waa'ee kana irratti Oromoon akka malee of eeggachuu qaba. Hayilee Fidaa gaafni sunii fi har'i tokko miti, dhugaadha. Hayilee Fidaa garuu hidhaniiti jechuudha. Hidhaa ture akkaatuma yeroo akka amma keessa jiramu kana keessatti dargiin gaafa deemu, namni kun nama jabaadha, uummata Oromoo kana ijaaruu danda'a jechuudhaan akka gartee miqqanyummaa jedhan san ajjeesee biraa deeme jechuudha. Dhugaadha. Oromoon gaaf sana Hayilee Fidaatiin qaba, hayyoota kiyyatu achi jira, maaliin beeku. Hayileen har'a maali, har'a dargii nama meeqa shane hagana shane tiyyaan na baasi, namni waan gaaf san ijaaramne akkanaa kun hin jiru, hayyoonni Oromoo akkanatti hin jiran jechuudha. Kanaafuu sirriitti of eeggachuudha Oromoo yeroo ammaa kana, qaallitti Oromoo sa'a 24 ajandaan isaas, ijji isaa, gurri isaa, qalbiin isaa qaalitti ta'uu qaba jechuudha. Maalumaaf maqammaan isaatu ka'e yeroo akkanaa kanatti jechuudha. Kanaafuu wallaalaan keenyas akka ittiin hin dogongorre, ammallee maqammaa isaatu maaliif kaasan jarri budaan kun jechuudha. Jedhanii inumaa gartee mammaaksa Joohar amma dura akkana jedhee mammaakee, diktaatara alagaa irraa diktaatara Oromoo wayya jedhee, amma kan gartee biyya bulchaa jiru Oromoo miti. Osoo dhugaadha. Diktaatara gartee wayyaanee irra diktaatara nafxanyaa wayya osoo jedhani ni fakkaata. Diktaatara Oromoo jedhan isaan ammoo. Kanaafuu yaa jara keenya, yeroo har'aan tanaa burjaajii guddatu jira. Ololli yeroo har'aan tanaa deemaa jiru beeke kan Joohar qofaa miti. Waa'ee TDF fi waa'ee WBO wantoota garaagaraa haasawanii, akkasuma ammas juuntaan akkana godhe yookiin ammoo WBOn akkana godhe, nama eenyummaa isaa isin hin beekne social media kanarra hedduudha. Keessattuu waan katabbiidhaan dabru nama beeytan qofa, miidiyaa beeytan, miidiyaa akka OMN hordofa, aktiivistoota akka Yahyaa Bashiir, kan akka Zaakir Duubee, kan akka Farhaan Abdusalaam, warra akka gartee Isqeel Gabbisaa, kan akka itti aanaabte, aktiivistoota beekamoo kanneen hordofa. Olola hedduudha kan deemamaa jiru, kan isiniif faayidaa hin qabne, kan isin miidhu. jechuudha. Faayidaa miti kan isin miidhu, kan dogongora guddaa isin naqutu deemama jechuudha yeroo har'aan tanaa. Homa barbaade wannummaan fedhe, hattaa yoo fedhe Abiyyi baqate isiniin haa jedhu, nama beeytan malee hin amanina. Burjaajii hedduutu jira. Kallattii isin hin beeyne, fakkeenyaaf wanni kun yookiin Abiyyi miidha jettu siif maxxansanii, wanni sun ammoo olola tahee waan si miidhu ta'uu danda'a. Amma namni keenya fakkeenyaaf kallattii tokko qofaan kan yaadu jira namni hedduun jechuudha. Kanaafuu wantoota akkasii sanirraa sirriitti of eeggachuu qabdanii. Olola hedduudha oofaa jiran, waa'ee TDF fi waa'ee WBOtiin wal qabatee akkana tahame, akkas tahame kan jedhu bifa katabbiitiin waa hedduu isiniif maxxansuu danda'u waan ta'eef, wantoota akkasii sanirraa sirriitti of eeggachuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu akkasuma injifannoodhaan isaan galmeessine besa, amma ebaluu baqatee, ebaluun akkas tahe waan jedhamu akka gaariitti ofirraa eeguu qabdanii jechuudha. Kana qofaa miti, social mediaan baduutu mala. Ammayyuu iddoo hedduutti intarneetiin hin dalagu. Walumaa galatti amma Habashoonni duula Facebookni cufamuu qaba jedhu geggeessaa jiranii, Abiyyi ammoo waan jarri jette irraa hin hafu jechuudha. Kanaafuu Facebooka cufuu mala waan ta'eef, ganaa yookiin namni wal arguu dhabuutu mala waan ta'eef, intarneeta yoo balleessanii, isin ammoo ammumarraa haala jiru, waan aktiivistoonni jedhan, waan miidiyaan Oromoo jedhu sirriitti hordoftanii, warri biyya keessa jirtan, keessattuu warri gartee karaa lolli itti geggeeffamu kana keessa jirtanii fi warri naannawaa Finfinnee jirtan sirriitti of eeggachuu qabdan jechuudha. Warri biyya keessa amma hedduun waan labsame kanallee tarii kan hubanne illee ni jira, miidhaa inni qabullee namni hin beekne illee ni jira. Haga sirra gahu eeguun qabdu, dursitee of eeggannoodhaani haala saniin of eeggannoon tarkaanfachuu qabda jechuudha. Miidiyaa Oromoo qofa hordofa, aktiivistoota Oromoo warra beektan qofa hordofa, ololoota akkasii sanirraahis dandamachuudhaaf jechuudha. Akkasuma ammas poolisoonni Oromiyaadha hedduun attee gara WBOtitti akka makamaa jiranidha. WBOn gartee akka gara Finfinneetitti lolli akka hin dhiyaanne amma Ameerikaadha kan dhoorgaa jiru, gonkuma Finfinnee irratti jechuudha, lolli taa'amuu hin qabu kan jedhudha Ameerikaan. Kaleessallee anis isiniif maxxanseetiin ture. Kana jechuudha amma WBO kan gartee loluu dhoorge. Kanaafuu naannawa Finfinneetti har'an tana poolisoota 1000 oli kan gartee gara WBOtitti makame jedhamee jira. Kaleessa ammoo kan Odaa Tarbii ofii isaatti Laga Xaafootitti nutti makaman jedhee maxxansee 1700, katabbii sana markaan qabu, dhiifama. 1700 jedhe natti fakkaata. Kanaafuu poolisoonni qaroomatanii jiran jechuudha. Yoo beeke amma jara kanatti makamanii lubbuu isaanis baraaruu danda'an, ammallee waan kaayoo qabuudhaaf jechuudha kan isaan gartee qabsaayaa jiran. Laakiin ammoo gara kanatti yoo deeme namni shiimoo ta'uu yookiin ammoo achi deemee TDF tti ammoo carraa harka kennatu, namni carraa qabu TDF tti harka kennatu achi booji'amuu jechuu kiyya, harka kennatu booji'amuudha. Kanaafuu poolisiin qalbii qabu yeroo har'aan tana kanuma gartee ammuma gara WBOtitti dabalame qofa jechuudha. Haalli deemamaa jiru haala hamaadha, haala fokkataadha. Waan laafaa isinitti hin fakkaatin, waan gubbaa kanaan himamu kanarra hamaadha. Amma nagayaa fi injifannoon kan jiru OBN fi ETV qofarra jechuudha. Dhugaan lafa jiru garuu sadii miti. Sadarkaa itti gartee Kamiseen uummatni gartee akkasitti jiran san keessa xiyyaaraan dhahuuti amma akka isaan irra jiran jechuudha. Amma ani yookiin ani hin badaa, balleesseen badaa waan jedhamu amma haga jiru baatii 2 maan taane, baatii 3, baatii 5 haga jirutti amma gaagama hamatu uummata keenya irra gahaa jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya isaa danda'e of eeggachuudha, naannoo lolli jirutti lolatti gabbahuu dhabuudha, gartee warra loluudhaaf gabbahee hidhatee gabbahee yoo taate malee jechuudha. Kanaafuu haalli jiru baay'ee rakkisaadha, keessattuu Oromoon qaallitti ijji isaa qalbiin isaa jechuudha ta'uu qaba. Ani Abduu Moobaayil Appiraayi, hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagayaan naa tura. Audio Jungle.